Abbo kiyya. Inda barabara. Makiin intalatiya dhageeffadhu. Makiin intalatiya ta'an gafaati. Raachuuf kaadhimaa godhe. Ati baree dhuftee xilliq jettee intala abbaaf kaadhimaa isii biratti si jaaladhee si du'ee jettee oboottu kana sitti ulfaatu. Naa kennitee jirtaa miini kaayidhaa jettee. Eenyu sii kenne harraachuu kenne. Abdii boos. Ati gubbarraan dhuftee baana. Garmaamu tola. Fonaa dhaqu. Abbo kiyyaati yaa naa kennitee mi ammallee yaayyuu fudhatte yanarra fudhatte. Guys, hundumti keessan abdii koo fonaa godha. Hundumti keessan garmaamu tola. Amala Abbo kiyyaa intala naa kennitee ammallee fudhatta. Guys, double tap godha please. Maal jedhu? Sirumaa dhiistaniitu. Narra hin fudhatin abbo yaa gise qaraatuu naa kennite. Antalatiya jaatatu lacha kanatti kennu mucaa daa'ima bareedaa kana kenna malee. Abbo kiyya booranni waan jedhe. Ammaati kun Oromoo kee jirutti hin beeku. Okkotee tajaarteetti wami yeessaa jedhan. Okkotee waan beektaa? Ta'itti marqan sammoo. Asli. Oh. Nama dargaggeessa. Kuni culullee ta'e beeyte silaati. Isa xiqqaa jalaa kuni culullee ta'e culullee. Waan akka galaan jiru. Yoo jenne. Jaarsatiin talaa akka dasa siilaala. Asli. Indaga. Baay'ee. Nama jaarsati intala akka dasa siilaala. Ani nama jaarsati intala akka dasa siilaala boyya akkan qabadheera akkan sirbaaf si jaaladhee sirbaafa boyya akka ati feetu. Guys, timing. Abdii koo boos. Guys, warri kun mootiin adaban udida adab oro. Ante asuma teesseetu nakka takkatta miteet. Wallahi sirraa mormaa jira baar. Sii galuu dide afaan isaa. Ko isatu nakka takkataa jira situ narraa mormaa jira miti. Okkotee naan jedhee. Aboo gurbattiin loqoda hin faamtu furraa dhiisa. Simiti raanja simiti. Maaksa Oromooti kan inni jedhe. Eenyuuf mammaakame. Ati simiti beeku qoteen simiti. Ani maalidha mammaaksa kana keessatti ani maalidha. Ati okkotee dura. Okkotee kana katakkataa jiru foonaan akka. Makmaakee. Gowwaana seeta miti kan jennaan galjaajaana seeta miti. Maalan si godhe haa dhoofu. Okkotee naan jedhaa haruma ol barree. Okkotee si hin jenne okkotee simiti. Natti okkotee ayyee okkotee nana. Barra fudhadhe okkotee nana. Okkoteen isti mammaaksa isaa guutuu jedhame. Hayyee amma dhageeffadhu. Okkotee tajaarte waa mi'eessa jedhe moorani jetteemi. Mi'eessi nu garsiisi akka waan makiin jaartii teetaanetti aktidhaan mi'eessi nu garsiisi mee jaarsaaf jaartii taate qixaaxidha adabbi simmoone. Adabbi maali jettee? Ilmoo qabda. Maal kasi? Hundumti keessan filaaworii tokko guys. Hundumti keessan filaaworii tokko nu kenna. Hundumti keessan baay'ee akka ilmoo qabda. Hundumti keessan filaaworii abdii koo boos garmaamu tola foonaa dhaqu. Maali jettee asli? Ilmoo qabda ati maali mucaatti duubara deemu kun? Ilmoo hin qabu barbaadu jira. Barbaadaa Nama jira. sadii tafe guys. Hundumti keessan filaaworii tokko. Ababaa sadii fedha. Kasi duubara jitare maa inni dha? Jaaladha hunda keessanu. Guys nama tokko tafe filaaworii tokko. Garmaamu tola gunne irra foonaa dhaqu.
Dabli kanatti Jamare muraadi ko ya likise ilmu kanani. ijoollee toopir Jamare ko ya likise ilmuni kanargaaf si yaradani kan gurmu. Raachu baaliyaa kee adame. Dabli da guys. Guys dabli ani Raj. pada bikari na da baaliyaa kee anano kote na Sote jira. nuti gunni. Anano kote guys amma dabli da push godha. Abdan banna. Guys dabli da guys. Kottu be. Guys dabli gunne nu darbe. Gat bata ma wanni akkana ce ga debi na ma wanni akkana. Dudubati un debi sina adaban udida dhiro jaarsa adaba dida. Asna ko thank you. Amma intala bareedu sa maal godhu gal. Aashu muraadi. Adaba feetani. Jaila boss. Garmamu wayni dablin darbe. Intala bareedu san adaba didaaf adaban adida. Saisile ana fudhata adaban udida. Jarana. Taap godhaa hundi keessan galatooma. Maqaan isaa eenyu ture? Baaliyaa kee? Baaliyaa kee. Maaf nan dhageessu ani eesroon si dubbisu bas gaabi. Tara tara. Si dhagaa jira si caqasu si dhageeffachuu jira kan si gasikee. Yashaayi sa'aatii walii kennina shi tara tara soof naa dhoogu. Hayyee. Kai tokko ani qillee taami. Ani qillee taami echaa gangalatti. Tokko. Sadii adabbiin okkee dhaabbadhu. Lammaffaan immoo ani harree jechaa gangalatti. Sadaffaa har'a dhufee waan ta'eef har'a dhufee mana kana waan ta'eef Sadaffaa immoo Omaara koo qabu intala godhiisi Omaara koo qabu. ati siin Maraafate ani abbaan keetii garaa fi nyaatee har'a dhufe. Asli naqatta. ati siin qaxxaamta asli gangalchi. Qaxxayi asli gangaladhu siin hin jenne siin asli atis gangalchi. Ati sin dhibu isa adabi ana asli adabu. Asli na adabi ati. Adabi asli. Hayati isa Adabbii tokkoffaa. Qoy. Maki adabbii tokkoffaa. Boru ganama. Hoteela guddaa gamadii sana geessite. Ruuzii amanina affeerte. Viidiyoo. Waaqattoota amanumoota kan karaa hojjeta. Kosimee dhaabbadhu wanni inni jechuun jiru kuni VIP dha obboleessa kiyya. Hidarreessa itti hayyee lammaffaa himee To'asuma todoo. Minno ani amaati kadee lamdi balaabat. Gaayit dhibba sadii nuu kenna. Dhibba sadii nuu kenna. Ayi boonaan akka dhibba sadii. Lammaffaa. Abdii mangisti garmaamu tola foonaa dhaqu. Foonaa dhaqu garbi. Yasino, thank you. Thank you, Yasino, thank you. Kai adabbii guutuu malee kee. Lammaffaa. Amma ani harreedha. Lafarra gangaraa jetta lafarra gangaraa. Asli. Ani harre. Akkasii miti. Ani harre ammaa takka. Akkasii miti. Akkas miti. No. Aslaati. Anatti garsiisa qon. Kararraa qorii nyamila ta'e. Kaameraa kan darbu. Ila akkatti mana bal'eessa. Argitee? Akkas dhuftee? Akka gangaran. Akkanatti ani argaa akka nuti harree ta'uu kee. Hayyee. Maaki miskiina garaa nama nyaata. Biqaa adabbii kanatti mi? Okay, lammaffaa maali? Adabbii lammaffaa. Mucayyoo reef Kanaadaa argatte kan fiddeen nu garsiifta bareedduu yoo taate lakkoofsa irraa fudhee gaaffiin Kanaadaa deemte jana jira. As baaftee kaameraa duratti. Okay. Adabbii sadaffaa. Ati qo'anii kana lafee simoo qo'e mana adabbii sadaffaa. Haga taphni dhumu raachuu baagiraawundii godhatee faarti.
Saada. Ani harreedha jee. Saada. Mataan kiikileetii seenaa Gammachuu gurbaa. kuttee. Hin jirtu isin nyaata si hafeera bakka. No, nyaata na dhafeerin. Raachuu baagiraawundii godhu baalee akka garaa gubi. Hin barbaadu. Nyaata si hafeeran sin jeebiti akkasii. Raachuu baagiraawundii godhu baalee akka garaa gubii siin jedhe. Hin barbaadu.